بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Hordoftoonni keenya bakka jirtanitti ulfinni Rabbii, kabajaan wayyoomni Rabbii isinirra haa jiraatu jechaa, har'aa dhaamsa ulfaata, rifachiisaa, qalbiin nama hin dandeenye tokko kama isin gurraa qabdan, qalbii qabdan, ija if duraa qabdan san qabadhee isinii dhufee. Sun du'a aalimaati. Du'a aalima keenna beekamaa, ka xiqqaa guddaan beeku, ka islaamaa fi kiristaanni beeku, Sheek Aadam Tuulaa qabadhee dhufe. Maarree du'a aalimaa himuun nama akka kiyyaa kanarraan malu, aalima akka isaarraa mala. Haa ta'u, namni waan qabuun gabaa bahan jechuuf dhufe malee silaa aalimumaa dhiisa. Dubbatanillee haa ta'u, dubbatanillee qalbiin nama hin quuftu. Aalima jechuun akkuma ulamaa'ni dubbatan, huwa najmun xumis, urjii samirraa haqame jedhan. Urjiin samirraa haqamte taanan dachi dukkanaaya, lafa keessa deemuu dadhabda. Akkasuma aalimni kal aafiyati linnaasi wa kashamsi lidduniyaa jedhan. Namaaf akka fayyaa yookiin qorichaati, dachiif ammoo akka aduuti jedhan. Falaa ghinaa linnaasi anhumaa jedhan. Namni aduu fi akkasuma fayyarraa duroomee jiraatu hin danda'u. Aduu dhabullee jiraatu hin danda'u, fayyaallee dhabu jiraatu hin danda'u jedhan. Aalima jechuun akkana sadarkaan isaanii. Sadarkaa isaanii keessaa Rabbii wayita Qur'aana keessatti dubbatu, shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa wal malaa'ikatu wa ulul ilmi qaa'iman bil qist. Rabbi tokkochummaa an tokko tahuu an mataa kiyyaa ragaa bahe jedha Rabbiin. Akkasuma maleeykalleen bahan, itti aananii wa ulul ilmi, warri beekumsa qaban. Rabbiin aalima warra tokkochummaa isaa ragan tahuu isaanumaan ragaa godhate jedha Rabbiin maleeykatti aansee. Akkasuma aalimni sadarkaa isaanirraa yughfaru lahu man fis samaawaati wa man fil ardi hattaa hiitaanul bahri, wanni marri araarama gaafataaf, wanni marri rahmata Rabbii kadhataaf haga qurxummii bahara keessatiin bahu. Qurxummii bahara keessatiin bahu, bineeldota, bineensa lafarra jiru kana agarta, tokko osoo irraa hin hafin marri isaaniitu isaa araarama Rabbii gaafatan, rahmata yaa Rabbi godhiif jedhaniin jechuudha. Akkasuma sadarkaa isaanirraa wanni isaan itti sahaban sun sahibuu anfaasahum wa in lam yashabuu anfaasahu jedhan. Rasuula zaatalleen itti waa hiloomuu baatan, aalimni hafuura rasuulaa, waan rasuulli jedhe san itti waa hiloomanii ganamarraa haga galgalaa hadiisuma rasuulaa akka waan rasuula waliin oolaniiti jechuudha. Qur'aana Rabbii waliin oolan akka waan Rabbitti haasawaniiti. Kun akkuma rasuulli alayhi salaatu wassalaam, namni Rabbii waliin haasawuu fedhe Qur'aana waliin haasawaa jedhe. Isaan warra haasofni isaanituu, warra maqoon isaanituu Rabbiitiif rasuulati. Akkasuma wanni isaan qaban kun miiraatul anbiyaa'i, dhaalma anbiyootati. Nabiyyoota ilmi hin dhaalan, firri aanan zariin tokko hin dhaalu, aalimatu isaan dhaala. Sun wanni irraa dhaalan sun ilmii malee duniyaa miti. Kolkolee, qumbaa, waan adda addaa kana dhaalaa miti kun. Dhaala jechuun beekumsa. Beekumsa malee duniyaan homaa waan bu'aa qabdu hin qabdu, ji'a tokkottuu waggattuu nyaattee fixuu hin dandeetta. Aalima jechuun urjii dachiiti, ifaa dachiiti, kan namni tokko irraa duroomuu hin dandeenye. Akkasuma aalimni sadarkaan isaanii Rabbii wayta dubbatu, innamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi al-ulamaa, warri Rabbiin akkaan sodaatu. Namni ree waan tokko beekuuf, waan tokko sodaatuuf beekuu qaba jedhan. Warri hayliin Rabbiin sodaatu, sodaa keessatti cimsee Rabbiin sodaatu, bal'inna keessatti, rakkinna keessatti, nama keessatti addatti Rabbiin sodaatu warra beekumsa qaban jedhe Rabbiin. Inumaa qaraatii bidhaa keessatti innamaa yakshallaaha yakshallaahu min cibaadihi al-ulamaa'a binnasbi ulamaa'a kana nasabanii warrummaan Rabbiin sodaatuyyuu gabroota isarraa isaan qaxxa'uuf akkasuma isaan rifachiisuu gabroota isaa keessaa aalima sodaata jedhan Rabbiin. Qaraatiin akkanaallee in jira. Aalimni sadarkaan isaanii asii miti, sadarkaa guddaa qaban. Warra ganamaa galgala ifaajan. Warra addunyaa tana guutuu ibsan. Amma aalimi du'e kun kan nu beeynuuf kan nu hin beeynilleen ilmii fuudhamee tare malee isaa miti ka du'e ilmi maddu'e. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam لا ينزع الله العلم انتزاعا ينتزعه من العباد ولكن ينزعه بموت العلماء رب بكمسا akkuma namni waa qabee fuudhu kanatti fuudheen taruun jedhan. Maal godha malee aalimuma ajjeessuun beekumsa biyya keessaa fuudhee balleessa jedhan. Beekumsa nu keessa hir'ataa jira. Aaliman gartaa bara lamaa sadihiin kalimaa dheengadda Aalimi du'ee Sheikh Zubeeyri aalima guddaa du'anii asoo nu sanirraayyuu haara hin galfatin rifatuu sanirra jirru Sheikh Adam Tuulaa du'an jechuu dhageenya. Maarree Sheikh Adam Tuulaa ilmii qaban, rabboomii qaban, namoomii qaban, xiqqaa barsiisan, guddaa barsiisan, nama mara ifitti qaban, kiristaana ifitti qaban. Aalimni ati gartu kun guutuun ilmaan isaaniti. Inumaa gariin garguddaan aalimaa ilmaan ilmaan isaaniti akaakoo jedhaniin malee nama namni kun sheeka keenna jechuu saalfatan. Inumaan saalfatan ka akka kiyyaa fa'a aalim akkanaati akka abaabayyuun naa oolan mata galaa abaabayyuun naa oolanii aalima baay'ee ani irraa qara'e guutuu Aalimna irraa qara'e sunuyyuu kan nu irraa qaraane ka biyya amma fayyadaa jiru kun warra ilmaan isaaniirraa qara'e malee warra isaaniirraa qara'e iyyuu miti jechuudha. Aalim akkanaa dhabnee sa'aatii maletti dhabnee yeroo maletti dhabnee kanaaf ka jiru haa jabeeffannuu beekumsatti wal haa dorgomnuu wallaala biyya fixaa jira dukkanaan badaa jirra. Aalimaaf hin boo'in, ka du'e saniif hin boohin, teetiif boohi. Anuu akka isaa san, du'a akka isaanii san, carraa akka isaanii san, kheyrii akka isaanii san badaa qaba. Badaa akkanumattu islaamumma irrattu du'a jechuu teennaaf boonna malee aalimaaf boohee, aalimaaf rifatee jechuufillee hin cinqamin. Aalimni waan dalagate hin qaata wal gahe, Rabbi biraa waan duraan Rabbitti himate qaba. Habiibun zaara habiibahu aalimni akkanaa nama jaalallee ifii ziyaaruu deeme malee nama du'ee miti. Nama Rabbii ifii ziyaaruu, nama Rabbii waggaa meeqa zamana meeqa jaalataa ture san Rabbii sani wal qunnamuu deeme. Nabi Ibraahimitti wayta duuti dhuftee jedhe Nabi Ibraahim malakol mawtiin akki jedheedhan isii Rabbiin si jaaladhe jedhe eega na jaalate maal godha na ajjeese jedhee gaafateedhan. Achirratti malakol mawti akki jedheen sila atin jaalallee kee qunnamuu hin jaalattu Rabbii si jaalatu san eega jaalatte atilleen alaa tuhibbu Sila jaalallee keetiin wal gahuu hin jaalattu? Ree du'aan malee jaalallee keetiin wal hin geettu adaatu dhugaanuu hin jaalanne jedheen jedhan. Maarree eega akkas taate na ajjeesi jedhee Ibraahim akkasitti du'e jedhan. Aalimni Rabbii ifii ziyaare, Rabbii ifii bira deeme. In garta warri kiristaanaa warri ollaa kennaa namni tokko yoo du'e in boqate jedhaniin boqaha boqaanni sani boqatuudha nama ibidda deemetti nama qabri deeme boqate boqate jechuun asoo ka ta'u taate aalima akkanaatiin jedhan aaqila akkanaatiin jedhan nama rabbiin biraa waan akkanaa qabu kanaan jedhan malee waan kiristaana yookiin nama biraati ummata kiristaana biraatiin in boqate jennuu miti kanaaf rabbii keenya haa sodaannuu. Bakka jirrutti aalima haa jabeeffannuu, sadarkaa isaanii haa eeynuu. Guyyaa tokko akkana nu biraa fe'atan. Jaalattee jibbitee aalima eeganaa duuba akkanaati. Amma Shee Adam Tuulaa warra madda haraashii biyya ifii gosa ifii obboleeyyan akaakayyoota ifii guutuu ilmii barsiisan. Namni kun ilma keenya jedhanii hin tuffanne. Eega waan akkanaati jedhanii hin tuffanne. Biyyi sun guutuun irraa bahee irraa barataara. Atilleen aalima kee jabeeffadhu, bakka jirtutti Rabbi si haa eegu, hamtuu Rabbi sirra haa qabu, waan akka malee, waan gara malee, du'a akka malee, du'a dafxaa kama biraati Rabbi nurra haa qabu. Wabillaahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.